Johaaris bututtuudha hayyee maaltu dhufu? Hay saba Oromoo malee Johaar waan ja'amu kana hin beeku. Badii balleessee jira Oromoo guututu isa beeka. Balleesseeti jira. Arra Jawaar Mohaammed Harargeen buqqa'uun qabdu jechuun jira. Mee takkaa Kadiir Martuu Harargee sagalee ta'u as fidi. Gaafa shifee Sale siin jeetiin jira. Ilma haadha sale. Walumaa galatti siifi shanyiin deetinillee walumaan ilmaan haadha sale. Haye akkam feeta kanatti ilmaan sharmufxittiidha isiniitiin jeetiin jira. Haati Jawaar Mohaammed arrabsamtee jechuun Jawaar bira fudhamte. Ilmi haadhaa kabajaan qabne haadha nama arrabsa. Nama tuqoomaan dubbannees. Abiyyi tuquun gandummaa miti. Na tuquun gandummaa miti. Daawit Ibsaafaa tuquun gandummaa miti. Isinummaan xiqqaa guddaa arrabsa. Irsaasii fi Fayyisaa Leellisaa waan gartee miilaan dalagan mataan balleeysaniin isiniin jedhe. Kuni waan maayikiin dalage gartee maayikumaan balleeysu jira. Wanni inni dalage. Mubaarak Musammaa saba Oromootiif Jawaar waan goone. Amma asiidha saba Oromootiif Jawaar waan goone. Yoo saba Oromoo. Wanni inni dalage wanni inni nama adda dalage maaltu jira? Kadiir Martuu akkuma Adnaan faan artistiin Harargee Adnaan faan wallisuu turan. Akkasuma wallisu akkuma Aliyyi Saabifaa ummata Oromoo kabajama. Leenci leenca ta'uu isa hoolaadhaaf ibsuudhaaf hin rakkatu. Leenci leenca ta'uu isaa hoolaan sirri. Haala yeroo jetti mata dureen teenya yeroo hundaawi. Haalli yeroo arraa maali? Oromoon bakka lamatti dabaateen isiniin jedhu. Warra Oromoon dhumuu qabdi buqqa'uu qabdi sirriidha. Wanni sheeyxaanni daabloos godhu jiru sirriidha. Isaa wajji dhiiga dhuyina, isaa wajji Oromiyaa diina, isaa wajji afaan Oromoo balleessina. Warra juu fi warra lakkii kunnutti hin ta'u beema kan juutti dabaatee jirtiin siin jedhu. Amma dura longi taayimiin isinii. So kana hojiidhaan harkaa jirtanii dhufaa jirtanii jechuudha. Amma qaxxituma karaa dhimma Kadiir Martuu. Ande gadda na jala gaddee malaala olola banuu deemanii shanee gullalleetii fi sakkaree iyyaajii piippiin baay'ata baaftee fi olola banuu deemanii sigale jeetiin isinii himu hogginan break news jee waa isinii fidu isin gartee jettaniituma bira kuttan sigale ani yeroon dubbii fi dubbii dhukaatiin fida dubbii keeysoota gartee torbaanii fi guyyootatti hojii jijjiiramtuu fidaa sigale saniifuu dubbiti yakka gaaritti hordofaa tanaafiin peejii kiyya hunda laayik godhaa fooloo godhaa hanga tiktook hin baatutti wanni isiniin juuf isin fayyaduu fi jechuudha isinirraa fayyadamoo zoon hin taane so saniifuu arra Jawaar Mohammediin haati Jawaar Mohaammed arrabsamtee jechuudha Jawaar bira fudhamte ilmi haadhaa kabajaan qabne haadha nama arrabsaa Kadiir Martuu jechuun nama cirootti abalu gina dubbii ciroo tana dubbadeen ni beeka namoota afur biratti abbaasaa kafayyaan qabne itti fidanii amba keessa na dhufteen naqaaneessi taajii abbaasaa buskiin cafaqne aqi waalideeni ilmoo aqi magaalaa cirootti nama afur biratti waan dalage afransa maqaa tarreessi yoonaan jettan maqaa isaanii tokko tokkoon hin tarreessi inni ni beekama halkan abbaan isaa halkan irraa sa'a sagalitti itti dhufee haakima geessi jennaaniin asin dhuftee naqaaneessi taajee nama abbaa isaa tokkicha cafaqee sadaqaatti kadhachaa guutise nama akkasiiti jechuudha aqi waalideeni haadha namaatiif kabajaan qabne abbaa namaatiif kabajaan qabne abbaa isa dhaleefoo kabajaan qabne kanaatu sabaa kabajaa qaba akka sabatti afaan banaa jiru saba ifakkeesse kuna gartee ni dhiifnaa gana abada waan feetanii dhufaman sigale angaafaan waan inni itti amane amala kiyyanii beeytana abiyyi gaafa biitti guutuun tun muyni guutuun abiyyi kabid deeggartajee deebee na hudhu kophaati jedhaabaddeetiin deeggaruuti ammas kophaati jedhaabaddeetiin mormaan qushaashni maqaa Harargee dhawatte wanni Harargeen ta'in ta'an abbaan Amaara ta Oromoon ta'in ijoolleen namni hundi dubbachaa jira ta Oromummaarraa waa takka hin qabne wanni dheengadda wayyaan irra qabsaawa janiif wayyaaneen tokko tokkoon nama keenya fixuu turte santu garaa isa gubee jechuudha
arra wanni inni abiyyi deeggaru jiruuf sirna kana deeggaru jiruuf sirni kun guututti oromoo buqqisu jira oromiyaa tana diigu jira akkana akka inni barbaadu qabsoon inni barbaadu tana jechuudha qabsaawaan dheengaddaa arrallee qabsurra jira morkataan dheengaddaa arrallee morkirra jira jechuudha sigale arra Jawaar Mohammad harargeen buqqa'uun qabdu jechuudha jira mee takkaa Kadir Martuu harargee sagalee ta'u as fidi gaafa shifeerrotiin harargee dhumattu as kaluu tanaan siima inni daansi dhiichisaa ture TikTok irra akkas jee gaafa ummatni harargee jimaa gurgurachuu dadhabne jee haati harargee gibiraan gidirfamtee gurra lamaan quba kaayyattee uu jettu inni gartee bashannanuu ture muuziqaatti banatee farshoo isaa kuufee sakkareeyyaan kun amma waan akka harargee bakka bu'u waan akka ummanni harargee gartee nama kanarraa fayyadamee godhaniiti haasawanii jechuudha mee sagaluma inni harargee ta'e takkanaaf dime hoggi ijoolleen xixiqqoo wal fixxe gartee muraasayyuu billa odeeffadhu galkadeeffadhu maarroo godhi waan dalage beekaa jechuudha eenyuun akka dhaabijuu jiru beekaa jechuudha sigale ijoollee oromoo waliif fixuu malee kanaa booda yoo ijoollee oromoo ati waliin fixxe tuunaan jiru sigale hin jiru ummanni keenya ibbaree jira ummanni keenya itti dhiifneeti gosummaanis gubatee jira gandummaanis gubatee jira sigale osoo kadhatte quraana duraaftee kadhatte namni wal siilolu hin jiru waan baqqee gartee haanamni nalaalu jettee asirraa viyuu barbaadaaf gartee ta oromummaan irran kaayyatin oromoon tuyyuu miidhamtee fi yoo diigamtees irran kaayyatin takka baqqee takka ta beekumsa malee beekamtii harkatti tana yoo taate malee namni fageessee yaadu siin jee jira akka ati kheyrii ummata hin qabne baree jira jechuudha arra Jawaar Mohammad mee maaliif mee maal riizinuma kami Jawaar namni morma mee naayim wanni Jawaar godhaa jiru namni du'uun qabu jechaa jira namni buqqa'uun qabu jechaa jira oromiyaan diigamuun qabdu jechaa jira mee kanaa ichi maallaqa naa buusaa jechaa jiru waan kana naa godhaa jechaa jiru waan kana na dhorkatan jechaa jiru mee maaluma inni okkee osoo ka durii deemee maallaqa buusaa wayi goonaa jee lakki maallaqa nu harkaa fudhachuu deemtaa jedhanii mormama namni kun dubbachaa jiru waa takka jechaa jiru mee maaliin mormame mee naa himame maalitti haatisaa isa dhiisi haatisaa arrabsamti mana